maaliif jaarsa namallee hin taane abbaa gaarii tokko irraa dhalta si galee nama si yoo si jaalachuu baate ilmoo isaa jaalatu. Kami abbaa gaariin milishaa irraa indala abbaa gaarii kami abbaan gaariin. Milishaan dhiisiree amma milishaa dhiis milishaan isaa nama dhiitu malee namarra dhalchuun beekan milishaan. Ilmoo teenya wayin bara abbaa gaariin dhabee jaarsa wallaahi caaltoo asitti mul'atu. Barbaadimee jaarsa namallee ta'u barbaadi jaarsa namaa ansirraan dhaluu fedhaa jettaan. Wallaahi caaltoo karabbina shaayidaan jaarsa namaa kakatee. Haadha daanee fixanii hafu bireetii ollaa dammii jirta dhaggeeffadhu lubbu. Wantiidha hulaatu banamuu fi didee achi hulaa cabsaa jiranii baraayyee nuutiin godha gasoo ofe. Rakkoon qabu wallaahi caaltuuti jaarsa namaa osoo kanaatoo harkadhee laal akkattiin dhalaatan deddeebisee mukatti caccabsoo siin dubbatti laal adab iskut afaan qabachiisaa jaarsa namaa irraan dalagu dhaggeeffadhu rabbi halaal naa godhe. Fokko taabaa jaarsa namaa hoollee. Irra dhaluu qofaaf ta'a jaarsa namaa. Maaliif fokko ta'a? Jaarsi namaa imaanan qabu gizee jaartiin lama sadiiti taate dhiirti imaanan qabdu wallaahi ni anfariira si galee. Ati rakkoon teebira bultii hojii jaartee wajjin imaanan gattaa'udha. Ambara gattaa'u irraan qabu. Bar sanumaa hogga isaanis bar imaana bololee sitti wanti dhageela ilmoon hagaa ifeeti si galee ilmoon waamee qafeeti sanumaa waanguma ilmoon sun lafa buutuu meeree kaati barbaaddu. Hagaa akka biratti nagaa godha kaa gisee torbaan keessaa jirta kadhamu. Gaafta kanaan wayii obboleessa takka obboleessuma kiyya beekte jaartii fuudhee osuma ulfaa jalaa deemte. Galchi jee baxaraana tujjaara baxaraana adii deebeeta. Achumaan ilmoon dhalattee mucaa bareedaa kana gisee dhalattu. Siboo shamshee mucaan hedduu bareeda akkamii ati shitaan illee garee kam jennaan haqotoo jiraachuu baate haagaa godhuu hedduudha barnaan jeessanii bareede. Dhugaataati. Haram. Hoggasan ilmoon kalarri ishii gosa morbii diimaa fuulli gurraacha achi inta'u dhugaan ta'u kan dura facaasa. Amala afaan itti baatoo bifaan gurbaa san fakkaate. Wal keessa nama meeqatti bahu mashaqqaa ta'an ta'u haram akkasitti ammas rabbiin hin jaalatu. Atamma ilmoo sin feesifne? Duba bara abbaan eegatolee booda ilmoon dhufti bara. Yeroo amma jirtu keessatti ilmoo sin feesifne damma jaarsaa miti. Kaayiroo tana keessatti moo? La ilmoo sin feesifne? La ilmoo an dur gaafan ijoollee teetuun waan fedhan ilmoo hedduun jaalladha. Ameerika dhaluu barbaadda kanaan taafa? Wanni an beeku kaayiroo tana keessatti dhogga dhalte. Mushkilaa ta'e qofan beeka rakkoo ta'uu qofa. Duuba suutiitti dhallu ennaa kaayirootti dhallu ennaa rakkoon ta'ituun mukarra dhalla. Wallahi na bai difan qilleensa irra dhaluun ooluma deemnu aanan taane shakku jira rabbi. Aanan magaa karoora qabadhe dhaggeeffadha karoora hin qabadhe si taatu fudhatta obboleetii yaala. Yoo ati kaayiroo dhuftee ni dhala. Yoo ati kaayiroo dhuftee ni dhala. Dhaggeeffadha sitti majaaltu iyya kan godhu deemu. Asuma fudhati nama takka dhala. Amal lama ni dhala. Amal lama ni dhala. Enumaa hawwaji ati reefu tokkoon irraa dhalan jenne anchi. Maallaqa kan kanaaf obboleetii dhiirti maallaqa feeti maallaqa kanaaf akkasuma. Waan amma daleete kana kan taafi dhiirti maallaqa feeti waraabamaa jirtanii waraabbataa hojii Maallaqa feesan nama ugaa ta'u maallaqa kanaaf wallahi akka nama matatti horiin taa'u nama bira garte. Ya Rabbi, astaghfirullahaladzim. Lama ilmoo lama irraa dhala miiliyoona kuma dhibba shan ama tokkotti wallahi. Amma hagaafinatti ta'e amma ilmoo san gisee irraa dhaltu jechuun hoga gara qabatte booda hanga ilmoo biraa san hanga tun dhalatutti isa akkam goota. Akkam jechuun naan galle. Yani amma ulfooyite gaa jechuun jaarsa keeti garaa qabdaa jennu. Ati ilmoo lama isarraa dhaluu karoora qabdasa. Maggaajoo wanti hin sibira taa'ee maal egaa wanti sun waan. Ribbii ni jaalisa. Ribbiin sibira taa'ee jechuudha. Yani kafalteefi. Samboodan gizeenii fi ilmoo duraa kana gara qabatte ulfooyite yaani.
Egas boodoo hanga sun hanga taraan lammaffaa geessutu seetuma si bira taa'amoo kam? Laa siistaman itti godhu jira gaafa sana akka siistaman daadha malaan daadha. Ah. Itti qaqqaluufaa, itti dhiqachuufaa, itti diddibachuufaa, itti nyaachisuufaa gartee waan akkana akkana kana. Karma sirrii godha. Dhiirri tajaajila itti guddisuun barbaachisu xabi'arraa. Fakkeenyaaf boonuufaa si galtee Ah. godhaa fi itti boonta. Ah. Godhaafiti itti boonta. Godhaa fi itti boonta. Gisa akkasii osuma akkuma mootummaan kursii dheereffatu kana. Eh. Haaluma. Haaluma kanatti kursii xiyyaa waggaa lama dheereffadha galmuun lameen sirraa dhalu. Mutirraa kaase. Ayyee bida booyi. Caaltu. Adde isa kutte intor mu beekamut kuutesa. Asli randalo ala asli randalo ni asli randalo. Asli dice te bira ko tabuleti kutte. Caaltu isa kutte. Sida ganjur caaltu mutirraa qabadhu ase. Bilbilaan na kaasee fan. Bilbila maatu kaasu ngi baleti ki maltat. Wayin eeguutti bilbilaan saniif kafardiiti. Wayin eegu jira. Ala. Injeeyin ammoo adaraa waan yaadde kana eebite injeeyin waan yaadde injeeyin. Ayyee ibduu deebisa iyyee siyaataatu. Taata iyyee bakka akkasii waan akkasiiti jedhee dhumaan jedhu